Bombay, Bombay, Osoo inni fuudhee jedhu biraankiin isin jettanu maa inni? Illoli siifuu altochaatuma jira ambareeduma gingiraara bar Dhugaa nama awwaaluu jirtanii bar caarraa nama in awwaalle bar in awwaalle himsiisaa jira bar Ilala. Asli ilala. Kaini naa heeyyamte haraaman dalagin maal jette narratti fuudhee heeyyamuu naga akkuma jedha qabaasan waamaa hin dubbanne. ati aga biyya galte fuute moo hin fuun Asli. Fuutee yoo jettan fuudhee jiraan. Ilala. Ila fuutee yoo jettan an fuudhee jira amma fuudhee an eega fuudhee baatii takka hin geenne. biyyatti Mana qabdaa mana bitattanii mana Oromoo kan ati jechaa jirtu kanaaf ammoo deebisaan ansi deebisuu barbaadu. Sheekonni illee, qeessonni illee, hayyuun illee, namni hedduun illee hin jira siigalee namni itti amanan illee kan nama taraa tokko siigalee bakka kana maqaan haadha tiyyaallee maqaan nama ganda kiyyaallee maqaan agartee fira kiyyaallee wanni ka'uuf hin jiru. Yoo anaa fi namni kun yoo qabeenya ilmaan tiyyaatiin waan doolaara 200 fi birrii narratti ergite 200,000 narra ergiteen alatti siifuu birriin ijoollee tiyyaa na seente addunyaa akeraa na hongessu namaa gadi na haa deebisu mana haadha tiyyaa keessa jiraadha siigaleemi qixxaa haadha tiyyaa nyaadha siigalee akka isin imeelin paaswordiin si harka jira egereen ijoollee teetitii fi haadha manaa kee kakaa'iroo jiranii kunoo maali yaaddame furmaata mirkana irratti ila doktor emailii fi paaspoortiin si harka jira egeree ilmaan kana maal yaaddaa jette wanni tokkichi ani ittiin of beeku yoo jiraate maqaa Amaan Huseeniin ispoonsarri kun galuudha. Kaanillee beeku. Mataa kiyya malee yoo ani achi jiraadhe malee isaan achi keessaa bahuu akka hin dandeenye. Anillee hin beeka, rabbillee beeka, namnillee hin beeka. Baqataa guutuu beeka karama hunda beeka. Ati kanarratti malee bahuu hin danda'ane dhuga. Waan achirraa hafe ani namni kunillee abbaan hojuullee atillee hin beektanii silkii tiyyallee namni naaf fide isiidha. Ani imeela ani ittiin fayyadamu imeelli ispoonsara ittiin godhanne san isiin illee na gaafattee wanni isii dorgadhellee hin jiruu nallee hin gaafanne haqiiqatti dhugaan jirtullee tanuma. Paaspoortii imeelaa fi paaspoora wanni isiin amma jettu kana sigalee ani irraa hin beeku imeela kiyya beekuu hin beeka garuu ammoo tuyuu paaspoora wanni isaa hin beeku sigalee paaspoortii isaa hin beeku. Paaspoortii isaa hin beeku sigalee mi. Lakkoofsi bilbila kun ittiin baname siifuu bira jira mataa isii bira jira siigalee imeela kana banattee imeela kana sirreeffattee nan gaafanne imeela kanayyuu itti fayyadamuu hin dandeetti. Yoom ani imeela kana isii dorgadhe lakkoofsa isiin harkaa qabdu lakkoofsa kiyya ka amma isiin itti fayyadamuu jirtu kanaan ani banadhe na gaafattee yoom dorgadhe haqiiqa rabbiititti ani hin dorganne rabbiillee na arga arrabni kiyyallee ka anarra dubbadhuun kun bor na goga ani imeela isii hin dorganne nan gaafanne. Siigalee miti ani takkitti wanni ani siin jedhe biyya san dhufuu hin danda'u karaa jalaatiin lubbuu kiyya aarsaa kafalee kootu ilmaan kana aarsaa kafalee siin naan jennaani aarsaan ani yoo kafaluu fi danda'u taate yoo isaan fayyade waan isaan hin fayyadne irratti shamaa ta'ee barandaallee osoo taa'e abbaa isaaniiti yoo naan jedhan siigalee akkasii isaan fayyada malee waan hin taane dhaqee umrii tiyya guutuu waggaa 25 biyya sanitti wanni azabamuuf hin jiru biyya san keessallee yoo dhaqe umrii tiyya guutuu wanni ofitti taphadhuuf hin jiru hin ba'u. Nadhiisi dhufaa hin jiru wanni an jedheen takkittiin tan paaspoortii fi imeelli isiinuu sirreeffachuu dandeetti sa'aatii amma harkaa qabdullee isii bira jira na bira hin jiru irraa hin beeku silkii xiyyeeyyuu osoo paaspoortii kana kan irraa beeku taate imeelli kiyya feesbuukii kiyya tiktookiin kiyya wanni hundinuu silkii kiyya isa waliin na jalaa bade. Riskii ilmaan tiyyaatiin siigalee makiinaallee yoo yaabbadde osoo guyyaa takkaallee lamallee taate abbaa shaneeti jedhee namni narra tara kabajaa qaba siigalee. Anaa miti ani hin arganne kabajaa kan ofii barbaadeetii miti rabbitu naa kenne hawaasni kun na beeka wanti xiqqoo karaa keessa dalagaa deemuuf ofittuun saalfadhaan siigalee akka isiin na yaaddusan lakkisiifu namni waan kana maqaa nu balleessee anaafsi walitti nu oofaa jira haasawa namaa kanallee nurraa dhiisan hoteelallee akkana namsi hin jedhu kana irra hin jiru guyyaa 5 hoteela buluu kiyya ansitti himee bulaa jira waan si dhoyse hin qabu namni na bira hin jiru dubbisaa turte. Namni an waliin bahee dubartiin an waliin olii gaddeemullee hin jiru. Mucattii obboleettii tiyyaa takkittiidha. Siigalee mucattii obboleettii tiyyaa tana ammoo tuyyuu atillee hin beekta kunoo dubbisaa jirti. Tana fotoonillee hoodhu jedheen lakki kanaa miti ebellu
naan jedhe naan jettee Facebook isiin barreessaa fi turte guutuu natti kennite. Abboo kunillee kijiba jedheen. Hayyee maarree amaan anamma abooda sin amanu warri kiyyallee siin ta'uu keessaa bahi naan jedhe ansirraa ba'a. Siifuu kaleessa anaaf si warri keessillee waliin nun jiraachifne warri kiyyallee si waliin nan jiraachifne. Anaaf si wal jaalannee walit dhufnee waliin jiraataa turre. Harda haasawa fokkataa akkanaa kana walitti naasoo nu haa jiraan. Hin jiraadhu an abadan. Na hiiki nama sadi fidadhuuti bakka namni sadi jirutti na hiiki. Ani sirraa hiikamuu barbaada siin garagara bahee jiraachuu barbaada naan jedhe. Aboo siifuu rabbii si uume sodaadhuuti. Haasawa kana dhiisiiti haa jiraannu jedhee kadhadheen. Lakki hayyee ilmaanuma na dubbisiisi. Hin dubbisu. Hin dhiise. Fuudhii jiraadhu. Nama sadi ati fidadhu anaa miti kana hiikamuu barbaadaa jiru isirratti si buusa. Sirratti jararra si buusa ati fidadhu akkas ammaa fidadha ati fidadhu. Naan jettee nikaa isiillee hin buusne isiinillee hin fidanne. Gaafa kaani wal dhabnee jennaaniin ati duraaniyyuu maallaqa argatteeti maallaqni ati amma ani sirra galchinaani maallaqaati. Se harka jirtu kan haga se harka dhumuuf akkana godhatta maalidha naan jette. Lakki abboo an maallaqaaf isinitti najamu maallaqa dantaan qabu. Haadha abbaa tiyya bira namni takkallee hin jiru. Obboleeyyan tiyyata anarra dhalattellee biyya keessa hin jirtu. Haati tiyya nama takka hin qabdu. Haadha tiyya bira yoo ol seenee haadha tiyya irraa yoo qixxaayuu nyaachuun ana birqiidha. Siigalee haasawa fokkataa akkanaa kana dhiisii jedhaan. Siigalee mi. Gabaabsi amaanii eshi. Jennaaniin lakkii. Koy. Lakkii naan jette. Hayyee illi kee kana na itti siifu. Wanni kun gaarii miti anillee haqa ilmaan tiyyarraa qabaatillee haqa ilmaan tiyyarraa qabda. Koottuutii gali. Siin jedhee si dadhabe. Hayyee biyya namaa deemna. Siin jedhee si dadhabe. Ani akkam taya. Ani ilma namaati. Hiriyyaa qabaa hiriyyaan kiyya kakaleessaanii wayita biyyaa bayuu qullaa barandaa waliin ta'e sun bultii qabaa ilmoo isaa ol fuudha. Adada inni ilmoo isaa ol fuudhuun ana waatu natti dhagahama. Anillee ilmoo tiyyaa yoo waa godhuu baadde osoo harkallee qabadhee olii gadi hin deeme hin barbaada. Osoo karameellaallee bitee fi natti dhagahama. Siifu akkam ta'ee jiraadha. Siin galchu ati nan galchuan. Mi'a ilmoo beeyta jaalala bultii beeyta guddaa hiikeeti yoom takkaa nu ifaaji maal nu gooti yoom waa ati nu gootee beet hayyee akkana ta'e maarree anillee ammootu jireenya mataa kiyyaa jiraadha waan ati naan jettu san jireenya ati naan jettu san keessa hin jiru yoo ka fuudhullee taate yoo ka zinaallee dalagu taate ani nama sodaadhee yookaan ammootu rabbii kiyya kan sodaanne rabbiin dhoysee nama wanni dhoysuuf hin jiru yoo fuudhellee sin dhoysu hawaasnillee hin dhokattu dubbiin hin godhaa yoo ka godhu taate ammootu waan kana sin nagoosisaa jira sittu itti na dhiibaa jira narraa taa'ii jedhaan jennaaniin lakkii mirga keetii waan barbaadde godhu fuudhi yoo barbaadde haraama yoo taate kaleessallee itti jirtaa har'allee itti jirtaa naqi keessaa naan jette ayyee eega akkana taate namni kun ka har'aa sirratti akkana godhatu kun mana keessatti akkam waliin godhata akkami waliin haasaa namnillee hawaasnillee hin beeka siigalee namu hagaafaa walirra jabaatu qaba an haadha ilmaan tiyyaati badaallee dubbachuu hin barbaadu. Achi booda waa'ee ispoonsaraa warra ispoonsaraa kana walitti dhufnee haasoo eegal warri ispoonsaraa maallaqa ispoonsaraa gaafadhe maallaqa ispoonsaraa gaafadhee jennaan hin dhuftee na gaafatte gaafadhe. Bakka ammaa sana kispileeter kaa isiin akka feete mirga keeti jennaan aartee fuute irra utaalte. Hin fuune waytisanitti. Eshi. Hin fuune jedhaan jireenya kiyya indi keessaa bahee warri ispoonsaraa waan kana ani gaafadhee isitti himee jennaan isiin dhuftee na gaafattee isiin na gaafattee jennaan gaafadhee jira maaliif haqa irraa qabda nin bahaa jiru wallahi billahi ati dhiira soba ani fuudhillee hin jenne na hiikillee hin jenne jala dubbadhee doktor nurraa dordaana Oi, Sifu, oi, Sifu dia, oi, caralho. Eish. Laal. Carraan ka isaa duwaan ta'e. Laal. Mi'uutu nama godina warra motiisaraa. Warri motiisaraa mi'uutu nama godina anuyyuu xabaayin kadhaa duwwee obboleewwan kiyya. Carraa kiyya irratti illee kan dubbanne. Eish. Carraa isii irratti illee dubbanne carraa kiyya irratti illee kan dubbanne. Bakka sanitti kan dubbiin namachi dubbiin afachu ka amaaniitii sirreessa amma bakka sanitti dubbiin isii qofaa miti nu hunda quuxe anayyuu na quuxe ba. Isii walloltanii jireenya kiyya keessa bayi zinaa dalaydee feetu fuute akka feete ta'isiin jennaan fuute moo fuuni sun firaankidha tan baruufi amma ummata araarsullee akkasitti nuti tola. Fuune anama walumaa galatti. Ree fuudhee hin jenne. Aboo waa'ee jaartii tiyyaa fuudhee fi hin fuune saa sanitti hin fuune siin jedhe asli dubbii garana garas marquun hin barbaachisu nu mara kenna. Nulaanu araarsullee akkasitti nuti tola ree waan sanirra dhaabannaa bara.
Bahee Laal jira laal. dhiifama. Haasaa Carratu dhugaa godhe wanni carratu ganaa godhe ifaan namuu shaffana jettanii haasaa piraankiin waan kana Fuudhaan inni jennaan osoo inni fuudhee jedhuu piraankiin isin jettanumaa inni. Illoli siif altolchaatuma jira ambareeduma gingolaara bar Dhugaa nama awwaaluu jirtanii bar caarraa nama in awwaalle bar in awwaalle himsiisaa jira bar ilaala asli ilaala Ayni naa heeyyamte haraaman dalagin naan jette narratti fuudhee heemuun nagar akkuma jalqabaa san dhugaa hin dubbanne. haasoo waxatee ijoollee kanallee hin goonu dhageeffadha sagalee nama gurguddaadha haasaa waxatee kanallee hin goonu namni yoo ka wal dhaga'u taate yoo ka wal nuuga waafti kaamaana dama gara dhumaatitti waafi dubbii ummanni cinqamee Beela dhaga'e asli cinqamini wanni baasaan kokkeen lubbuu keessaan baatu dhageeffataa jiranii wayita kaanuu dhageeffatanii waan biraayyuu dhageeffatanii rakkoon qabu yoo dhageeffachuullee baatan aboo mirga isaaniiti hayti jirtu ammootu dubbatamuu qabu. Adi waa'ee ispoonsaraa isiin na dhuftee na gaafattee jennaan waan jirtu walitti haasofnee isiin illee itti dubbattee anillee itti dubbadhee hin dhaaban dhaabaa nuun jettee atillee natti dubbattee hin dhaabne. Siraa isabaatiin dhayitee na himatte siraa isabaa na gaafate abboo naan jedhe yoo isiin illee si balleessitee aariirlee irraa qabaatte siigalee namni kun lubbuun jira nama na jaalatu hedduu jira atillee kabajaa naa qabda mubaarakillee abbaan ujuullee namoonni hedduun siigalee namoota kanatti illee na himachuu dandeetti. Makiinaa gurgurachuuf deemaa jetti dhayitee dhufee na gaafate abboo makiinaa gurguruu barbaadaa jirta akkana naan jette jaartiin dantee birrii ispoonsaraallee gaafatte naan jette wanni kun dhugaadha abboo abbaa siraaj birrii ispoonsaraa gaafachuun akka jirutti haqa jirtu. Nattu si himattanii si dubbachuu jira demaaree dhugaadha sirki kaasuu sun dhugaa sirran kenne. Bakka birrii qoodamuuf ispoonsaraa anattu himattee mucaan birriin bira jirtuu naa dawwalee abbaa ujuutilee natti banii wanni akkanaan ta'uu jira kijibaa jiraa fi kijibaan jiruu barati dubbii teenya hin beeyta imana dhageeffadhume sigaleemi dhara irra kaa'aa jiraa fi dhara irra kaa'an jiru anaa fi rabbii fi namni beeytan hin beeytan sigaleemiti hin gaafadha waa'ee makiinaan baate makiinaa ammootu iyyuu isitu gaafan hidhaa gale makiinaan sun hidhamte isitu hidhaa baase waliin taatanii baastanii dhimma makiinaan sun ba'uu irratti anaaf si wal mari'annee si galee makiinaa xiyyanaa baasi asli yeroo miti akkana naan jettee abbaa hujuu sitti ergee abbaan hujuu abboo akkana siin jedhee gargaarsa waan saniillee si gaafataa ture. Akera gaafa guyyaan geette ammootu iyyuu ati isiidhaallee godhe yanaallee godhe abbama gooteefi godhe ilmaan tanaaf goote bahe makiinaan sun si galee achi boodaan dhimma makiinaa takka abbaan hujuunee atilleen namoonni makiinaa hin gurgurta saayibban isaati jechaa turte as keessa jirtan isin marti keessan iyyuu fagoon jirtan takka makiinaan gurgurnu haa gurguramu isiniin jedheellee hin beeku isinillee makiinaa kanallee gurguruufillee yaaltanii hin beeytan siraaj na gaafannaaniin abboo ani waan makiinaa hin dubbanne makiinaan tun ilmaan tiyya toorti ilmaan tiyya fayyaddi wanni siifuun na gaafatte waan makiinaa irraa maqaa kiyyatti jijjiirii na gaafatte maqaa maa na gaafatta kaleessallee mana hidhaa keessa taa'ee ati barreeffamaan maqaa naa jijjiiri naan jetta sila ati an rakkoo keessa wayta seene maal barbaaddaa maallaqa barbaadde moo qabeenya kana barbaadde moo dhugaa barbaaddeet wanni makiinaan kun ka ilmaaniiti irraa nyaataa jirta irraa fayyadamaa jirta ilmaan ittiin haa fayyaddu ta ilmaan tiyyaati yoo an du'e illee yoo an jiraadhillee qabeenya hin qabaadhu daseen tiyyayyuu ta ilmaan tiyyaati nan gaafatti maqaa jijjiiraa waan maqaa jijjiiraa keessa hin jiru jala muree itti himee jechuudha si galee san booda anaa fi siifuu walitti deebinee jireenya keenya hin haasofnee wal dhabnee siraaj wali isin fidanuun jedhee walitti nu fiduu fi sii gaafannaan isiin hayyamamtuun taane nu dhiisee hin dhiisee nanillee dhimma makiinaa baatii afurii hardhaa siifuu fi ani sagalee anaa fi tiyyaa fi ta'isii wal dhaga'uun baatii afur geen wal quban qabnu dhimma makiinaa achi asan ittiin kaasa natti hin kaasa jireenya kiyya keessaa bayi waliin jenne waliin baane sii galee anillee dhaqaan jiru. Ganama galgala ammootu iyyuu ilmoo namaa arga jireenya jiraadha kaleeta bultii tiyya keessa ture har'a ammootu barandaa saaloonii haadha abbaa tiyyaatitti wayita ol deebi'ee qixxaa eeggadhu sii galee anallee natti dhaga'ama jireenya mataa kiyyaa na barbaachise sii galee hiriyyaan kiyya ilmoo na biratti wayita ol fuudhaan illee ilmoo yaada akkuma jarri jireenya jiraatu san anillee ammootu iyyuu osoo jaartii qabaadhe osoo ilmoo biyyaa qabaadhe ilmaan. Ati miidhamte amaan miidhe siifuun miidhee keessa jiru nuti ilmoo keessan kana ilmaan keessan kana erga inni biyya gale deebi'uu erga hin barbaanne ati erga keeniyaa deemuu hin barbaanne fedhu haa fuudhuu fedhu haa dhiisu
ijoollee tun ati haadha ijoolleeti dhimmi ijoollee kee kanaaf dhimmi kee kun akkam tayuu qabaadha malee dhugallee yoo qabaatte dhugaa qabda masin jedhama inni biyya jira akka inni jedhu mana haadha isaa jira sitositti ilmaan wajjin rakkataa jira jechuudha. Dhugaa qabda sitti balleessee siin jennee porfaayilii si kayanna giddeellashim aizosh ayaa ciraan dhiqishisu. Asli laal Keeniyaa dhimma jettan kana siigalee akkuma sittime abbaan ijoollee kiyyaa Keeniyaa deemne jedhee dhimmi inni naan mari'ate tokko hin jiru. Dhugaa jirtu yeroo jalqabaa innillee isinitti himee jira. Itti bilbilanii itti haasa'anii jennaan ganaa haasaa keessa lallaaq ganaa ka isin aarsaa abbaan kafalee jira jettanu ani hintala Oromoo ta'ee ilmaan shan siigalee maatsanii kiyya keessa ka sibiilli jiru abbaan guyyaa tokko haammatee hin ciise osoo isin hin jedhu jechuun abbaan guyyaa tokko haammatee hin ciisne bara kiinaan fuula keetti naqa osoo naan jedhu waggaa meeqan obse kanan isin hin jedhu aarsaa adummaa hin kaffalle naan jettanii nama guyyaa tokko nama bar guyyaa tokko ilmoo isaati xuuntoo inni isiniin jechuu jira haqa maalinaa dubbachuu jirtan isin nama isinit dhufee fuudhee jira isiniin jedhu haqa maalinaa dubbattan isin akkana haqni dubartii afaan isaatiin bar nama guyyaa tokko ilmoo kiyya haammatee ciisee hin beene nama guyyaa tokko ilmoo kiyya naan nyaachifne jedhee isinii himuu jira haqa maalinaa dubbattanire innuu ragaa isinii bahe walumaa galatti sagalee kana dhaggeeffadha. No sagalee amma bara siifu. Sibu dhaggeeffadhu sibu. Na dhagahi. Mi'uusi godhee dhagahi. Nuti amma barka barbaa ishii ati miidhamte uummanni illee argaara nullee hin argina ishii. Ati dubartiidha dubartiin miidhamtuudha dhugaadha. Ilmaan shankaratti baatte dhugaadha. Egereen ilmaan keetii kun maali uummanni kun yoo irratti si mari'atee furmaata si kenne wayyuu. Jaarsaaf jaartii waan baay'ee waliin jedhaan oolanii. Ilmaan walirraan cabsitu walin ajjeeftu jaarsi jaartirratti fuudhu waltumuu walloluun siif amaanin haarawa bahe akkasii shee awwal mo'een kun ka maqaaf maddiin jedhu dubbii kana jalqabarraa keessa beeytanii shee awwal manama biraati kun ka shee awwal hin fakkaatu. Shee awwal miti.